Abbaa manaa guddaa gartee borcee qabuu fi abbaa manaa qallaa borcee hin qabne qaama irratti hoyyatiyya. Qallaa borcii hin qabne akkasin laphee nama waxxanee nama godhisanii bareeda. Guddaan koo shaalaa bana gaafa jedhamarraa mucaataa oola. Warri fufurdaan takka giiftiin kan hinaafi hundi keessan kottaa allachuutu naa tokko. Ati boo qaamaan nama madaaleen ka if kabajaa wallaahi namni irra guddina amma furdaa ni beekta. Siyaasa. Kuullee Yusuf gartee sodaate hin qabnu je'iini jaani faamilii takka hun keessan. Jabana kana inumaa sirba eegalte kaati boo munaafiqa ajaa'ibaa taate akkam. Eh? Wallaahi sirba takkaa sirba sii gala akkasuma gara zamana kana amma sirba eegalte. Ammoo. Eh? No, sirbaan gadi lakkisu lakki sirba baraan akka koomediittiin irraa dalaga malee sirba usee hin dalagu wanni hin godhu. Hayya jarra 2000 keettoo waa duraan kannina. Kiyya moo? 2000 laa kan kan jaatu rabbi wali si fide halkan guutuu kaffanne seetin akkana ol si qabee waan akkanatti akkana ispoortii godhu akkana sibiila kaasu. Kiyya. An harkuma akkan narra keessee na ajjeesin hin jee malee dila kana na haasa'in siin jee. Nama na ajjeesin hin Wallaahi jee. abbaa moonii kana ol si fudhateen akkana si godha laa. Haa sibiila mana sibiilaa tuni. Tiyya abbaa manaa jechuun bara qallateefis. Iji furdateefis wanni miti qallateefis furdii miti ilma dhiiraa jechuun bari. Ilma asi qabadheetin. Uzmee. Ilma asi qabadheetin. Adayya si qabee. Ay qulle ay qulle. Qulle halangee Nin beekee. Halangee nageenni qallaadhaa garteemi. Ee. Garuu yoo namaan dhaan nagama nama dhukkubsa. Haala nama dhukkuba. Akkasi. Kan taa'u muka sharmuuxa naan jiru yaayyoo tiyya. Fariya maali sharmuuxa jechuun obboleettii keeti sharmuuxa. Ngere family taataa godha. Tiyyaa tana irra deemuu qaba. Don't worry. Hin deemin gaammaan tana lolli gortee lola xiiqii. Kuullee ate daanuu namni miisejii si ergu hundinuu dhiira qaqallaadhaa narraa bu'a konkolaataa itti sodaatta. Dhiirti gartee furdattee fi qallattee fi dhiirti dhiiruma tiyyaa. Hin sodaatin. Wal sii keessa jirtu meen. Mee. Jiran. Aw gaara mul'ataa qoruu irra wayyu a'uuzu billah. Jiran ababaa tokkotti guuta. Gaara mul'ataa irra wayyu jiran. Yaa an sii mega yaa abbaa manaa fuula kuullee fuula dura. Dhaamsa dhaameef. Aboo rabbiin keenya anaaf dukkanatti illee. A'uuzu billah. Ritta. Ritta galatoomi. Jedhan harkaan kan isin haapile. Lamaan baay'isi. Sa'aan Lamaan tuu baay'isi. faamilii lamaan baay'eetti faamilii gaalaksiin tokkichaa huni adaba faamilii tiya bilis Lamaan kuma lamaani. baay'isi. Lamaan baay'isi. Biwocha lamaan Faamilii baay'isi. 2000 2000 qofaan. Faamilii Lamaan tiya bilis baay'isi. harkaan kan isin Lamaan Olli baay'isi. adabeetiin isin garsiisa Siifoo bilis. galatoomi siifoo yee gobaz. Yaa faamilii taaptaan godha. Jedhan lamaani lamaani bilis lamaani times two Warra faamilii galatoomi. lamaani waan Biwocha taate. galatoomi. Faamilii 2000. Oromiyaa thank you faamilii yeroo lamaan baay'atuun yeroo times two tan yeroo Wallahi times two tan galatoma. Goobazii manigaanii galatoma. bira galaasii manigaanii lama waan kan galaasii takka qofaa qaba faamilii Lamaan baay'isi. Taataa lamaan godhaa baay'atan timing family timing family timing please Kuullee tana gara Lamaan baay'atan. adabeetiin galcha family la timing times two family times two wayyoo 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 wayyoo. Wayyaa sittin irra tunduma. Oro King, Oro King, wallahi takka harka keenyaan irra nama hojii 2000 ol darbe. Oro King, wallahi saahiba kiyya ka dur. Ani humaa takka nan fayyadeen beektu 2000 ol darbe Oro kiyyaa ol bujee nama hojii tokko takka. Bannaati, bannaati, bannaati afaan warra magaalaatiin si kadhadhaa bannaati. Saahiba kiyya ka dur hin harkadde wallahi. Haya. Isa galatoon. Family taaptaa godha taaptaa godha. Family bara galaxy lamaa wallahi daan tani King koo kiyyaa ol darbe kan lubbu Na hin dandeessu dhiis hin dandeessu. Beekamaa la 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 la. Qulfii osoo qulfii si kaadde kam tolu? Ni tola wallahi qulfii wasanuu qulfii wani mee kullee waan sin jiru. Dhaga isa. Atuu gisee leenca garte akkuma mataan leencaa akkana jedha okoofee wayii buuti. Akkuma mataan leencaa akkana jetti. Akkuma mataan leencaa akkana jetti atillee akkana jettee qabaa darbite. Achi uummanni gammada. Achi waan meeqa godhe. Guyyaa wayii fuutee ta'e hin dagattuu kam. Arabala. Ayya. Arama yoo tiitichi wayii wanni wayii asirra na qubatte. Hedduu kana hin jiru akkana horii gurra batbat godhuun akkana hin jiru hedduu. Akkam jedhu. Suutumaan dhufee harkaan waan hin biraadha ofirraadha malee akkana mataa hedduu ol gufuun na bira jira. Gizee bakka akka tajiyaa bakka akka walgahii fa'aa dhaytu Hamza. Bakka akka walgahii gizeen dhaqu asiin inni ugarsiisee jabeessa akkana gad jabeessa asi birkii tan hoggaa garsee gakkoota sirtiin dhaqa. Namni gizee na dubbisu ifiifuun sodaatan akkana jedhanii na dubbisan narraa siqanii ceeqoon akkana na dubbisan hin ta'u itti bu'an. Amma namni haala wasaala jee akka tumnaafis qabus iyyoo. Aara anis namarra dheeraadhaa miti hedduu yoon hoggaa dhaabbadhu gizeen nama dubbisu haga mataa kiyyaarraa lash godheetu waan mataan akka boonanii walirri rigatan akka gaafa horii dhadhaa bira jira. Na bira jiru kan dhiirti lama gizee wal dubbistu haala wasaala rabii beetti asii walirri rigu akkas godhee qoomiyaa baasa namni garii kelliyyuu qabaasi. Asiin dubbifta. Asiin dubbifta. Qara kana gixximitti godheetu maal abiibi haala wasaala jaani sanii achi hogganni hiixatuu ka'e akkattiin harkaan lafa firraa qaba harka isaa akka wanni waliin hiixatu. Hin ta'u. Namni gadi asii killiyyuu qara takka qaba beektaa as duuba. Akkana waliin godhanii Aluuffee dhuganii. kan gisee dhufe hiixa kana kaaya. As fidee hiixa kana kaaya beektaa. Akkana godhee wal baasa akka gaafa waliin. Sanii Jaartii dura ni baafata Hamza. Hamza hadaraa rabbi nan dhoysee uummata akkana naa hime. Guyyaa siif ashittiin dura dhuftan san mee hagamta qaanfatte firraa fuudhuu dhabuudhaaf firraa fuutee. Wallahi guyyaa ashittiin dhufte ani gizeen dirree xayyaaraati fidee as deemu makiinaa keessatti hunda qilleensa galfadhee enjoy jechaa dhufe bashannanee. Maaliif? Ati bara amma yoo hattuu ta'uu baattee yoo kijibduu ta'uu baattee kakattee booda liivii dawwaltee viidiyoodhaan akkana miseenjeraan dawwaltee ilaalta enjoy itti jetta yoo feete nama naamusaa yoo taate sii galee. Hayyee Hamzaa keenya dhugatti amma isin gaafa siif makiinaa siif isii qofaa jira Hamzaa. Wallahi kun siif isii qofaa makiinaa keessa jira guyyaa san. Ni jira namni kaa shifeerriin hun deemus kaa yeroo san jaartii wajjin enjoy jettee akka ta'e isaami. Shifeerri tokkos nu wajji jira ni jira bakka. Ati yoo magarfattee mataa kana silaa magarfattee xiqqishuu sana agarsiifatte. Ati muluu akka ta'e isa garte durumaa'u. La maluun ta'e asin hin beekaa silaa magarfattee xiqqishuma firizii mataa akka luucaate akkanatti afarrastee gadoo tana gad dhiifte akkam silaan ta'u. Akka araba akka fiduu sanitti walitti akka gaffelaani. Wallahi asirra gasaar kan ta'u. Moontaa Bara abdii deemaa adabbii osoo nammoo hin adabaar ta'u bulgu. Intarvuun akkanaa bara adabbii waliin dhufti jetti maal taate? Wallahi saniif hin damzaayyee wallahi. Dhaabbadhu kaachi waa xiqqishoo yaanii yoo dhaabbattee homaa sodaattati. Si maaltu na tarbiyaan tana ififuu warra moluun qabu waran durumaa'u. 40,000 Itoophiyaa argaa wallahi achirraa kashin yaanii dhaabbadhu deemsa. Hamzaa Sheekh Jaabir dhiyoo tana viidiyoo naa dawwaleeti Hamzaan maa uummata sobda naan jee. Wallahi. Wallaahi isa. Haatuu bara ammaan tana kanuma akkana jettu kan amma booda gisee Hamzaa maa waggaa meeqa nutti taphatta jettaan. Ani bara icciitii tiyya wala bultii tiyya Laaboo gasii wala jirti rifeensa obboleessa kiyya gasii jirti. wala maal Ana kiyya mana dhagaye. bara nurumaan qabaa laal haga sallaa. Taay taay dhagaadha. Irra bal'aa rifeensa baas taphatta. Yaawotee tana siraatee nyaata kanuma iftiyaa funyootee eenyu rabbi umrii haa dheereysu. Nasraa bar Nasraan bara asitti asitti bar. Wallahi asitti Nasraan ana achitti miti bar. Way tana siraatee nyaata ni iftii bar. Inumaa birkii baafte asiin akka birkii as baafte. Iloltii ara mana amatan jettee isiin qoosuma nuti goonu kana. Qoosaan qoosaa dharre. Amma kuuftee si moo'ee si moo'ee si kuuftee? Addaanu? Mooyamee mooyamee quufee jii malee aan sijjeessa. Siriga taaptaapi uummata kiyyaatiin wiirii sirriitti dhabeessitu Mee magana. amma nama fiqaada gaafadhaa qoy. Ijoollee teenya guta kan ni moosistanii warri na moosistan takka takka dha. Ogguma takka wajji tapha gosa hin danda'an amma hirriibna qabe. Inta qaaxiraan bule. Faamilii. Heraggan namoo akkam jettan? Warri na moosistan. Warri na moosiste warri na moosisnu jettan dhiisaa ofirraa kana moosisurraa qabdan. Isin akkam jettan faamilii teenya? Warri as jirtan akkam goonanii tap tapiin keenyaa ni tumaa ni tumnaa jenna moo Takka akkam takka jenna? warra moosisa. Ati mee qoy Ijoolleen qoy mee ati mee qoy Ijoolleen qoy mee Erga Harka sirreeffata, namni harka sirreeffate hin jarjarin. Ati giduma takkitti dhufteen akkaan si adabu feeta hin jarjarin mee. Ragaaji. Allah lama namni as na bira Raayitoo maaliin wajjin taphadha summii obaasee kuulleen Oromoo gubde summiidhaan wajjin taphadhu ka dawaa dhuge ka dawaa dhugee dhuge. Wallahi kaamiloon kun naaf ta'e akkam? Wallahi ani suuraan akka bireetti akka Egaa maali nama ajjeesu. Awwa mangistii kiyya maal triple irra naan kalne mangistii namaa. Oromoo tap tap godha, tap tap Egaa, godha, warri hin qabne warri qabdan naa Mr. warri qabne Brighton, tap tap godha. Summiidhaan wajjin taphadhu na taphachiifta summiidhaan wajjin taphadha nu gubde obaaseetiin addunyaarraa galcha. Yoon kaaniin ammoo haada fudhattee anis haada fudhadhee kan iffannisu. Kan Ana iffannisu. iffannisan. Haada qopheeffatta. Wallahi yaa kaamiloo kiyya namoo isi 2000 ol darbite. Yoo mucaa kana yoo nan Family abbaa takka. Abbaa takka Wanti family. naa kan baay'isuu danda'a kan ta'e baay'isaa qo'atti. Abbaa takka family. 2000 sanaan kutaa Oromooti rabbi jaaqii kan akka malee Family godhu please. deema. Please. Arabe. Thank you Brighton. Dhaggeeffadhu abbaa moonee. Abbaa moonee. Oh, saahiba kiyya kaal dhuftee. Times Ifa two dhaamsattee tokkoffaa qidaa tokkoffaa dhaggeeffadhu. Hey. Dhage. Ifa dhaamsattee akkatti fudhadhooyita. Abootiyya family please jalaa labaasaa times two tanarratti auzubillah. Wallahi ifa Family dhaamsattee. Times two kanarra please. Please. Please family. Please akkan harki isii akkan buune family. Thank you. Family Brighton na gargaara follow illee na godha warroota giiftii na godha. Family times two. Maali sii godha gaa? Sii dhumatti. Jirtaa Egaa saayibuma kiyya harree kaayyatee deemu kana dhaqeetti namoota. Kulle keessummaan as jirtu wartee ulaa biraa jirti keessummaa ishee jirtu wajjin dubbadhu. Bar footoo harree qabaatan naaf hin jeemma laan birootti himti wallahi. Brighton Mangisti xiyyaa tana narraa dhorkime. Laa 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 gartaa laa waan isin taattu laa. Narraa jiji. Amma gooti na qabdi yoo. Ana akkatti of hin galchee irra wallahi live cufii rabbi gisee fitte inni irra ba'a. Tanaafin isin hin jaa bara tanaafin isin hin jaa xiyyaa tana gartee nama gaaruma. Brighton. Auzubillah. Oh, di. Ibrahim maal jechuun? Gisee raftu cufee rabii maal? Wallahi live cufii rabbi. Wallahi, amma Mr. Brighton hedduu naa galatoon wallahi, wallahi Mr. Brighton follow naa godha wallahi. Giifti gallery kiyya naa guute wallahi. Thank you wallahi obboleessa kiyya qaali. Wallahi mangistii namaa riskii rabbis taa kan wallahi. Ah, akkana Brighton kiyya. Family. Fuula Itoophiyaa tokko na keessa akkanas fuula Itoophiyaa tokko yaade akkamiin ta'a? Amma na dhufte. Yaa Rabbi eenyuun fuula Itoophiyaa? Isin eenyu maal qabda miskiin isin moone namoone. Maarree kiyya galatu maarree kennii qabu illee qofa qaba. Anna mana bira jiru. Bom akkana laa. Ayoo beeta. Aboo si dhumatte kulle summi dawaan tuutaa barbaadde please dawaan tuutaa barbaadde dagalee jiruun na bira jira. Wallahi warri si jala jiru miskiina miskiina si jala jira. Wallahi tokko miskiinni jiru family times three kanarratti. Awoo dagalee jiru. Isaan Biraa isa. Somaliland kan jira maarree bee gurbaatti faarsitu kun. Bakka fedhaa jiraatu. Arjaa rabbiin gizee itti kanne bakka hunda itti kanna. Ati nama keenya jiru hunda miskiin akka abbaa moonee seeta tiyya qotee bultu. Family yeroo sadiin baay'isan kana times three. Nama hunda akka seeta. Mee kana laal nama warri shan elmatuun fakkaata. Dagalee jiru. Thank you. Akkana wallaa kuno. Wallaa kuno dagalee Dagalee jiru. jiru. Biraa Hai. Dagalee jiruun si godhaa je'eetii na weessi fedhaa. Hai, saayibaan nama nyaata kaasa fayyadaan geelee biyyaa ishee naafis nufe. Humaatii miti. Wallahi garaa bakka lamatti anuutti naare wallahi akkami waggaa dheeraa kana takkaan Hai maal ta'e arta aba waan dhiisaa namni tokko gizee si tumu fedhaa si haa si tumu tumameef. Amma naa kan osoo ati si'aa hin godhini. Hai no. Family akkasii mi egaa Biraayitoon akkasii miti namni tokko akkasuma gaarii bari yoo si tumuu barba haa si tumu. Anuma fakkeenyaaf giifta abbaan yoo ni fedha kan dhufanii jechuudha tuma. Filtara qabdi daawwitiin biyya arabaa jirtu tun an kana dhibe. Wallahi hin bareeda wallahi hin bareeda naachuraala ni. Ni kakattiisa sanu. Arra miyyoon sun tayyii namni ni wallahi jechuun beeku wallahi seeni. Laale mee fuula kiyya kana takka daarifintuu hin bareedu dhugumatti shargaggaan qabu mee na laale obboleessa kiyya baladhu. Haa ta'u guyyaa kana laaltee qofuun geenye 2000 guuta. Wallahi laal. Arra faamilii 1000 hafee beeku. 1000tti guutaa jiran. Aboo guuta. Hasbi Allah. Hullee. Adda baala obboleessa Amma- kiyya irra faani. No. Ati amma yoo ni yaa bareeddu tiyyaa siin jee ni gammadda abbaan manaa kee. Garuu yoo isatti bareedduma dhuguma homaatii miti Guyyaa tokko abijaa. sadi. Adab osoo fuudhuu baatte na qajeeltu. Eh? Osoo fuudhuu baatte na qajeeltu sila. Amma maal jechuun nan qajeeltu. Mee yaadumaan abbaa moonee mee yaadumaan masara kanarraa fuudhi masara bareedaa narra kaa'e mana madaaf kana baasi. Kanas narraa baasi diree bareedaa na kaa'e kanatti yaadan ija sana keessa na kuuli. Mee yaadumaan akkatti dura na laali yaadumaan. Ana akkatti darbab jettee teessu na yaadumaan akka na laalati. Amma akkanumatti yaadaan siin bareenne tana si bareechee deebi'ee haaroota kaan si jaaladhu feeta. Iijiti na goota kan narraa fuuteetuma diree kanas narraa baastee bareedaa rakkeessee tanas narraa baastee warqii rakkeessee afaan Dr. kan ishuma Obsi. akkanatti na goota. Yaadaan laali. Lamaan baay'isan faamilii. An dubaree akka fedhellee yoo yaadaan laale mee maaltu si qabee maaltu jijjiirama? Bari jijjiiramtu. An sanuma amma Waan akka hin hagana keessa faamilii gisee times two times two times two namni fokkatu duraan hin qaanfatu gisee jaan dhugumaa bara. Ara doktorii kiyya doktor obsii kiyya Abbaamoon please irra naaf. Oromiyaa Abbaamoon afaan mangistii ara baga nagaan dhufte ara kulleen harka buusaadhaa jira. Waliin nu kadhadha afaan na dhukkube. Wallaa afaan na dhukkube. An faamiliin tiyya laal yeroo maraa'u faamilii tiyya. Faamilii yeroo na wajjin teessanii na wajjin bashannanuun keessanuu naaf gaadha wallaahi billaahi dhugumaan isin hima. Sasaban kana taamistuun kun maaliif akkan heddummaa tirippilii ayyee rakkoon qabu qixaanni 2000 ni adaba. Gaalaksii takkaa ni adaba faamilii yookaan manii ganii lamaa ni adaba. Please. Yaa. Hullee dabeetiin garsiisa. Asii achirraa inni achoo kan akkana laa garte achirra mana saaloon isii kana keessa keessi achoo fi asoo laal Dooktar Obsii kiyya please thank you. Ara aadaa babaan bakka hin arganne akkasi kun amma bakka argate. Ara wayyoo wayyoo Dooktar Obsii Mangistii thank you. Egaa. Wallahi direcha kun gisee mana seenee na eege. Eh? Ammaan tana kun family times two. Times two kanarra family. Kanneen haasawaa ijoollee teenya naan kanneen dhaabbata kanneen. Family after times two. Please nama bilbil jira. Please nama waan hin dhageena. Hin tuqinaa. Times two family. Family lamaan baay'ise yeroo lamaan baay'isan tana. Times two family. Yeroo lamaan baay'ise yeroo lamaan baay'isan tana. Aga please akkumaan doktorii kiyya iyyee rakkoon qabu iyyee doktorii kiyyumaa rakkoon qabu. Lamaan baay'isan family. Yaa lamaan baay'isan. Anaareetiin jira baamone. Ala faamilii lamaan baay'isanii ala kun oskuuleen jedhamu faamilii biyya miira keessanii egaa lamaan baay'isan. Abbaa moonee kiyya firraa rakkachaa dhufa hin danda'u. Galatoomi doktorii faamilii hundi keessanii galatooma. Bari hin mul'attu bar. Ammoo Manni Oromoo sadaqaan kannatu uummata jaahila kanaa wajjin maal ta'u darran. Natti hin kannina. Abbata kanatti hin kannina deemtanii. Yaa na jalaa isin hundi. Na jalaa yaa. Maal naa godhan? Jalaa isaanii. Faamilii Galgalaa godhanii isaanii Oromoo ta'u. Yeroo isheen dhaqqabe. Aarri mataa isaa irratti hin filadha dhaabbadha. Wallah Oromoo ta'u. Narraa yaa ijoollee. Ani isin dhaqqabu na jala mana kiyya qofa wanta. Aarree isarratti hin filadhaa.